Asalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Obboleewwan keenya garee markaza taafiizaatii fi gargaarsatiin manii faalimmanii walumaa gala jechuudha. Har'aan tana kunoo guyyaa kamiisaatiin midhaan isin argitan kana binnee 50 kiiloodha jechuudha. Namoota ganaatiif qooduu gubbaa jirra. Namoonni isin argitan kunniin gandoonni isaan irraa dhufan Baaceel irraa, Abaaroo irraa, Waandarree irraa, Qaabatee irraa, Hassee Alkee fi Eddoola irraa, Tuullaa irraa jechuudha. Gandoota ganaa keessaa namoota lama lama waamuudhaan nama 15 fi kan qophaa'e jechuudha. Akkuma argaa jirtan irratti. Maasha Allahu, jalqaba irratti abbootii manaa maatiin kun irraa darbaniif Rabbi haa araaramu jenna. Rabbi jannataan isaan haa qananeessu. Jireenyi waan fudhatan kana itti gammadaatii miti. Gaddaa yaadataati kan fudhachuu irra jiran jechuudha. Haawwan keenya fuula isaanii mul'isuun natti hin tolleeyyuu, midhaanuma qofa isinitti mul'isuu irra jira. Maaliif jennaan, rakkina afoo namaa nama dhaaba. Namni jaalatee waan namarraa fudhatu kanarratti hin gammadu jechuudha. Kanaaf walumaa galatti haawwanni du'aa isinii godhanii, du'aa isaanii aamiin jettan jechuudha. Sagaleen akkanatti hin dhaga'ama. Du'aa godhaa muluun jilma. Rabbi isaan irraa haa fuudhu. Aamiin, aamiin. Rabbi kan abbaan qabne yatiima yaadatan kana yaaddoo isaanii. Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Gooftaan rahmata isaanii haa godhu. Aamiin, aamiin. Waggaan nu yaadatte Aamiin. yaadatee mootiin alamaa Aamiin, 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 aamiin. irraan dabalata isaanii dabalata. Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin. Aamiin, aamiin. Aamiin, aamiin. Dhaabatte kana gooftaan. Ijoollee shamarraniiti irra guddaa ga'ee kana keessa akka taphachuu irra jiran, biyya namaatitti ofiitiifuu rakkoo keessa jiraata. Namni dhiiraallee oduma waliin jiraatanuu irra guddatti ga'ee guddaa akka taphachaa jiran shamarranii. Amma dheengaddallee warra ibichaa, warra harabaatee gara nama 25 gargaaranii. Ramadaanni kun haga seeni kun marsaa lammaffaadha. Amma ganaa haga Arsii Bahaa ganaa deemanii, Jimma ganaa deemanii, Boorana ganaa deemanii, biyyoota hedduu irra haga Rabbi isaan dandeessiseen ganaa deemaa bifuma kanaan gargaaruu irra jiranii. Akka Rabbi nagaan galchu du'aa godhaaf midheessa. Rabbi akka olii beekan isaan haa galchu. Aamiin, aamiin, aamiin. Asuma zooranii olii gadi hin deeman. Aamiin, aamiin. Yaaddoo isaanii Aamiin, aamiin. isaanii haa deemu. Aamiin, Gooftaan aamiin. jala taa'ee Aamiin, aamiin. gargaaree akkuma isaan gargaarsa yaadde kanaaf. Aamiin, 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 aamiin. Aamiin, aamiin. Bakka mul'uu akka roobaa geessan. Aamiin, aamiin, aamiin. Gooftaan akkuma roobaa san harka isaanii Aamiin, aamiin. darban kana.